hiiknin du'a Haile Sillaasee irraa fuudhe Haile Sillaasee Mangistuu ajjeese Mangistuu Mallastu ari'ee Mallas azara rabbiitti kuteeni ijoollee isaa tahaftee Oromootti fincilee karaa irraa qabe Haile Maariyaam dhufeennaan dubbii argeetiin namtichi amantii qaba. Argee dubbii argee jennaan uummata gartee hayyuu keessaa dhalatee karaa irraa jalaa goree muummicha ministeeraatti dhufe jechuudha. Qawween ittiin fufne filmaataan isa jalqabaa seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaan qawween osoo hin taane karaa filmaata uummataatiin karaa nagaatiin hangobbaa'e muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad Aliiti jechuudha. Isin galaa naggaariitti. So kana jechuun mee nam tokko namni nagalchette kun as gubbatti waan yoonna kana gubbattis namoonni godhuun barbaadu. Nuraddiin invaayisi godhe meela tiktook kana ka amma itti dhufnellee seera isaa kanallee guddoon beeku. Meesii erge namni nagalchette sun yoo si bira dhufe qabadhu yaada ati baatuun beeku. Warri tiktook kun wal rabsaa beektanii rakkoon jiru. Warri tiktook kun yeroo waa kennaniif kan argu hagan argetti wal rabsa. Bakka sirna hin qabne bakka namni wal lolu. Akkas inshallah wanni isin jechuu barbaadu maalidha? Mootummaan karaa nagaatiin dhufe mootummaa Dr. Abiy Ahmad Aliiti. Kanaaf maal godhuuf wanni kana isin tuqeef nu hundinuu anillee isinillee wanni irraa baruu qabnu kalee karaa kam dabarree dhufne adda maal keessa jirra kalee eenyutu biyya tana bitaa ture akkamiin bitaa turan hadha oka jedhu laaluu qabna. Kanaaf walumaa galatti isinitti hin dheeradhu warri lolatti amantan lolli bu'aan qabu. Maaliif deebuu qabna? Karaa nagaatiin biyya tana akkam goonee jijjiira. Akkamiin gaafii kiyyallee karaa nagaatiin nama gaafadha taa'ee. Dandeettii qabaattee bar dhufte daayilog. Uummata gurmeeffadhu kootu. Karaa nagaatiin sooshaal miidiyaa jira arrabsuu lolu nama waliin gartee baandaa taatee deemoo osoo hin taane uf ta'i kootu ijaarame. Oromoo taatee akka Oromootti ijaarame kootu.